Hey guys, jirtu hordoftoota koo nageenyi keessan badhaadha. Maatii koo har'ammoo kan dhufeetiin hin jedhe waan bara 2018 kana keessa na qunnamee fi amaloota dhiirota bara 2018 kana waa'ee isaanii takka takkaan isinitti himuuf dhufe kijiba dhiirota bara 2018 jechaadha. Kana gaafa isiniin jedhu dhiira hunda jechuu miti yookiin intala hundallee wanti akkanaa qunnama jechuu barbaadee miti. Dhiira hedduu wal baraa jira. Yeroo wal baru keessatti karaa onlaayinaatiin karaa sooshaal miidiyaatiin yeroo baay'ee kan wal barru gaafa wal barru iyyuu akkuma namni kamiyyuu wajjin haasofna. Sana booddee nama tokko lama miti gocha akkanaa bara kana keessa kanarra dalage maaliif akka ta'e hin beeku waanuma wal fakkaatan na qunnama. Kaleellee waanni sun si qunname har'as deebi'ee borus deebi'ee wanti wal fakkaataan yoo si qunnamu mootiyyuu si dabbara. Maaltu na qunnamaa jira isinitti fakkaate? Nama tokkoon gaafa karaa onlaayinaatiin wal bartuu sagaleedhuma qofaan wal bartee waliif bilbiltaa sagalee siif ergaa yookiin teekistii siif hin godhaa. Footoo abbaa biroo siif erga. Dhugaa rabbi footoo abbaa biroo naaf erga. Waaw akkami bareedadha footoo nama bareeda jedhu dhiira bareedaadha jedhu wayii ilaalee naaf erga. Gaafa inni naaf erga waaw akkamitti bareeda daratiin isaan bareeda. Winni hidhiin isaan bareeda funyaan isaan bareeda ijji isaan bareeda rifeensi isaan mootu akkam bareedee dinqisiifadha. Haan dinqisiifadhee xumuruu eege borus na wajjin haasa'aa iftaanis na wajjin haasa'aa. Okay sana booddee mii bareeduma kee rifeensuma kee akkana bareedu kana ijuma kee akkana bareedu funyaan kee akkana bareedu diriirii ilkaan keetii kana akkatti bareedu kana mii viidiyoon bilbilee haa ilaalu. Viidiyoon si haa bilbiluu waan jedhuuni. Tokko maannaan jedha silkiin koo iskiriinittu tabalaasheen hojjetu naan jedha. Tokko mootiyyuu kaameraan koo kan fuulduraan hojjetu naan jedha. Ani kaameraayyuu maaliin jedhu ani intala wajjin kaameraan viidiyoon hin haasa'u waan kaameraatiin alatti yeroo heeloo jedhee natti haasa'u waan hin haasofne hin jiru. Wanni inni hin haasofne gonkumaa hin jiru. Ani intala wajjin kaameraan haasa'uu hin sodaadha. Silkiin koo iskiriiniin koo hin tabalaasha'ee kaameraan koo hin firoontiin hin tabalaasha'ee kan fuulduraa hin tabalaasha'ee achiin bu'ee asiin bahee goodda bahee qulqullatee bu'ee naan jedha. Oshee. Amma anillee ga'a jedha ka maaluma barrummaan 18 kun maaluma natti fideera jedhee baay'een gadde. Ashi yeroo tokko qofa sakandii tokkoof si haa laalu. Maali rakkoon keessa jiru? Suuraan inni naaf ergeetiin hin jedhe suuraa abbaa birooti. Suuraa isaatii miti jechuudha. Kanaaf kan inni kaameraan isaallee tabalaashaa akka ta'e. Dhugaan tabalaasha'ee miti kaameraan isaa kan tabalaashaa ta'eetiin hin jedhe dhugaan hin tabalaashaanii kaameraan isaa yookiin hojjechuu hin dinne. Yookiin mootiyyuu intala kaameraadhaan yookiin dawwalee akkanatti laaluu sodaatee osoo hin taane in kijibeera. Kijibni isaa maali? Dhiira mirxii ta'e wayii bareedaa ta'e wayii maraxeetiin inni irra erga. Footoon sun kan isaatii miti haala kanaan na shawwada jechaadha. Kun imma kan kalee dheengadda na shawwade kuni Habashaadha. Kana durallee viidiyoo isiniif hojjadheetiin hin tureera. Naannawa ja'a geenya ammallee ja'a durallee kana shawwadeetiin hin jedhe Arabnillee akkasiin na shawwadeetiin hin jedhe. Footoo namicha bareedaa akkuma isin himeetiin hin jedhe daratiin isaa maal fakkaatu irreen isaa maal fakkaatu bareedaa kana fuudhee natti erge qalbii na fuudhuu jedhe. Macarrashaa isaa irra maal akkanaan jedhe isinitti himu anukkoo akka ati na dhiyaattuuf jedhee footoo bareedaa san si erge guyyaa hunda jiimii deema qaamni koo akkanaa akkasii daratiin koo bareeda shamara wanni ta'e hundiniyyuu footoo na wajjin ka'u narratti wal fixu. Naan jedhee akkasin na shawwade Arabtichillee. Habashaan mootiyyuu maannaan jedhaa. Biiroo yookaan yoo dhufaniitiin hin jedhan dubartoonni dhimma fixatu waan ta'e wayiitiif yoo dhufaniidhaan hojjetanii na laaluu dadhaban bareeduma kiyyarraa naan jedhe dhiira bareedaa ta'e wayii maraxee footoo isaa na erge. Laali ka gudii ganaatti isinii dhufa. Wayni akkuma bareeda jedhee tiraasatti irra footoo isaa hojjechisiifadhee. Footoo isaa qaffeen bulaan. Isin hin garramu? Dhugaa? Tiraasiin koo footoo isaa girgiddaan mana kooti footoo isaa osoo amma isin agarsiisetti hin jedheeti footoo isaa mana laxxafee jira jechuudha. Footoo kana kan laxxafee footoon kan isaatii miti abbaa biraati. Ani amma kan barbaadu footoo sana isiniin fida. Abbama footoo sanii akkanaa barbaaddan barbaada amma sagalee isaatii miti kan na bareedeeru suuraa isaati kana waan ta'eef.
rakkina akkanaa irra hin jira guys. Maali dhiironni bara kana bara 2018 kana dhiirri tabalaashaati. Tabalaashota wayii warroota seexaanni tabalaashikanni kaameraan kun hojjetu achiin bu'ee asiin bu'ee manaa naan jedhe. Kaameraa silkii maaltu hin hojjenne? Kaameraan kee guutumatu hin hojjenne. Iskiriiniin kee ka qaama keetii guutuun iyyuu hin hojjetu. Ka silkii qofa sitti hin fakkaatin. Waan iskiriiniin kee hin hojjenneef ka nama biroo ka hojjetu fuuteetiin footoo narra ergiteetiin hin jette. Maali rakkoommaan keessan? Ishi anamma kana booddee kan isinitti himuu barbaadu warroonni silkiin keessan kaameraan hojjan. Isin jalaa lafa dha'ee ta'uu danda'a. Iskiriiniin maal ta'ee ta'uu danda'a. Narratti akka hin dawwalle narratti akka hin dawwalle. Dhiirri viidiyoo na wajjin hin haasofne fuula isaa natti hin agarsiisne akka narratti hin dawwalle. An kijiba keessan dadhabee kijibni keessan dhukkee narraa kaase baay'ee kijibdan dhiironni baay'een isaanii kan 2018 footoo abbaa biroo fuutanii ergitanii kijiba. Maal isaan wal nan barsiistu abbaa footoo saniiti yoo barbaaddeetiin hin jette maaliif footoo abbaa biraatiin naggaaddeetiin hin jette. Dhiyeenya kan qunname mootiyyuu nama sooshaal miidiyaa irra beekama. Namni hundi isaa beeku. Footoo isaa fuudhee narratti hin ergu akkam akka naqqee waan waayuun naqqawu beektanii qalbii laafa waan ta'eef jechaadha. Innaa footoo isaa fuudhee narra erge kun ebaluumi nama maqaa isaa kaasuun barbaadu namni sun homaana godheen jiru waan ta'eef jechaadha. Kun ebaluumi dogoggoree sirra erge beektaa ilma abbeeraa kootiiti naan hin jedhu seeti ilma abbeeraa isaatii fi isa maaltu waliif fideetiin hin jedhe. Guys waan akkanaati kijibni dhiirota bara kanaa. Waan akkanaati sammuu koona dhukkubse. An saantibii baasee footoo isaa tiraasii irratti intina goosifadheetu natti kabbadeetiin hin jedhe. Amma kun girgiddaa irra kalaxxafellee akkas saantibii baase. Bilaashaa miti, natsaa miti. Kanaatu natti ulfaateetiin hin jedhe. Hattuudhaan akkasii dhiisaa nama shawwaduuf hin yaalinaati. Kana biraan kaameraa sodaattan maali sodaattan? Ani numaayyuu kadheen gaddaa kana rabbi kaleessuma xiqqoo ishee nasattare. Akkamiin nasattare isiniif fakkaate? An isa barbaadu footoo isaa qabadhee footoo isaa laxxafee namni na jalaa badee ture guyyaa 2-3 jechuudha. Nan yaada. Ani eenyu yaada beektanii abbaa footoo saniiti malee kan sagaleen natti haasa'u sanaa miti kan yaadaa ture jechaadha. Annaa ka guyyaa kaleessaa footoo isaa sana fidee naa barbaadaa jedheetu viidiyoo hojjedhe waan jedhu naaf dawwalee akka tasaa ta'e. Yoo dawwaleetiin hin jedhu dhiifama akka tasaa ta'eetiin ana akkaati na dhiyaattu barbaadeeti malee footoon kiyyaa miti naan hin jedhu bareedaan. Yoo itti dawwaleetiin hin jedhu namicha waggaa 50 kan garaan isaa ji'a ulfa 9 fakkaatu. Ji'a ulfa 9 fakkaatutu viidiyoo irraa argee dawwalee fi ilaalee amma nan salphisanii na dhiisinaan jedhe. Kanatti kun akkanumatti sattareetiin itti dhiisi maalittan isin garuu gaayis wayini wallahi na dadhabsiistan kijibni akkanaa kun baay'ee ulfaata gaayis akkattiin kijibinaa dadhabnee irra maaloo bakka tikkilanyaa keessanii madda bareeddee fokkattiin akka hiree keetiiti maaliif footoo abbaa birootiin naggaadda wanti ati keessaa argattu maaltu jira ay kaameraan sodaadha intala wajjin haasa'uun sodaadha minaamin kaameraan kiyyan tabalaashee waan kee hundu tabalaashaa maqar maal keetti hojjeta wanni kee hunduu kanuma tabalaashee waan tabalaashaa taateef footoo abbaa birootiif fayyadamta waan tabalaashaa taateef footoo abbaa birootiin naggaade wanni naggaadan baay'ee jira waan biraan naggaaddu aga footoo namaatiin naggaaddu budii keessan osoo lakkoofsa bilbila keetiin qaba fuudheetiin footoo ati ittiin naggaaddu san ol baasee mee maal taata hin salphattu sana booddee gara keessaatiin haasofnu malee gocha akkasiin godhin maaloo akkasiin godhin namni maalii qaba ofirra qaba achiin bu'ee asiin bu'ee maan naan jedhe gaafa kijiba saniif deemtu na shawwaduuf deemtu mootumaaf akkasin jedhin dhugaa shamarran keenya mootu baalagee kijibdoota akkanaa kanneen irraa of eegaatiin hin jedhaa dhugaa guys nagaan oola nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'ee isin jaalladha ishee